So kanaaf da'awaa achi keessatti hin naftu. Mana hidhaa keessaas namaa jira, namaa wajji hidhamta. Biyya lafaa tanaas ganda keessa, gabayaa keessa, magaalaa keessa gudeemtus karaa namaa waliin jiraatta. Bakkuma hundattu ulamaa'in asiin duraas hedduu mana hidhaatiitu irra filatee namni. Waaqa Rabbiin waliin baata. Toohidaan waliin baata. Ummata san fudhachiifta Rabbiin. Ummata waa wallaale, karaa ergaan itti dhaqxu wallaale. Kan waldaan deemne, kan mana gartee masjidan deemne jira. Kuni galata Rabbiiti, alhamdulillah. Ittuma fuftiin dhaabbattu, ammallee kana booda hidhaan dhufuu mala, maa beekan. Namni hanqa du'utti lallabuu, gorsuu hin dhiisu. Baga Rabbi sii laaffise, alhamdulillah. Yaani gaa nuuf gaddallee yeroo garii taatu gammachuu achiin ergaa san ati akhiratti illee dabarfattee, mana hidhaallee namni arkee nama qora, manni hidhaa nama qora, qoramee namni bahulleen waanuma jiraati. Galanni Rabbiif haa ta'u. Kanuma isin jenna, baga jiraattee, baga daawaa garee shaadaa kan qilleensa lafarraatii fi qilleensa gartee samii gartee lafaatiis walitti deebite, baga deebite lubbuudhaanuu fayyaadhaanuu osoo hin miidhamin, fayyaa guutuudhaan baga deebiteen siin jaa ilma keenya. Ammallee lallabii, biyya lafaa handaara hundatti lallabi. Itoophiyaa tana gartee kaabaa fi kibba kan lallabu Rabbi isin haa taasisu. Kanumaan jedhu, hundi keessan baga jiraattanii, baga walitti deebine. Nu keessaa tokko gartee miliquun hin Saba barbaannu. hundumaa, Gujii hundumaa, Gujii hundumaa bartoota koo godhi jettanii. Ayyo. Eekkasi saba kaa eekkasi. Wallahi dubbii Waaqayyootti lallabdee maal balleessite ebbo? Maal jedhee namni mana hidhaa nama hidha gartee ragaa yoo qabaatan kunoo wangeeluma ragaa godhattu naman fidattu, kunoo waanuma wangeelli jedhu jedha namni. Akkasii Rabbi subhaanahu wa ta'ala nuuf haa laaffisu. Kanuma isin jedha, hundi keessanuu jedha, bas dubbadha inshallah. Biliyoon, Khaalidoo, Muhammadii fi Kaamilaa fi Seenaanis dubbatte gaa, Abdul Fattaanis, warri jalaatis carraa haa kennaniifi. Kanuma jenna. Akkasii pheenxeefis illee yaadne, amma bar hin yaadne, bar hin yaadne. Ibroon abidda maqaan isaatu Ibroodha. Abidda innini abidda lafarra gad lakkisa. Bareeda, masha Allah. Tap tap godhaa jiran, tap tap godhaa, rukutaa 200,000, 500,000 faa galcha. Yoo dandeessan miliyoona illee galcha. Qadriin kuma nama rukutuuti inni ifata, namni akkanuma godhuu tana ifataa bar. Ooma ifata. Subhanallah. Birruma tana lafarra afanii yoo gurradhu jedhan gariin ifachuun oolu. Subhanallah. Akkasii dubbadhaa yoo fitadheen inshallah. Barakallah. Akkas tap tap godhaa, jazakumullah khairan. Warri da'wa irratti hirmaatu barbaaddan immootu da'wa irratti hirmaatu. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Afaanis si qabe leenca kiyya, afwan. Uummata akka rakkoon qabu, itti fufaa, itti fufaa, dubbadha. Baga Rabbiin si baase, bakka wacaawee jira ayyee haasawa gabaabduu haasa'uudhaafi. Tokkoffaa hundi isaaniit iyyuu dubbataniiranii haasaa fixanii jiranii. Hayyoota booda dubbatuun dubbii dhumatee irra deebi'aniiti balleessuu ta'a. Haguma san gammachumaa fi haqiiqa dubbachuudhaaf gaafa jalqaba dhaga'u hedduu rifadhee, hidhamuu gaafa dhaga'u jechuudha. Walaakin shahaadaa achi keessa qabsiisaara jennaan hedduu gammade. Alhamdulillah. Maal yaadee, Rabbiin wantummaan inni achi isa seenseefiyyuu jama'aa sanii Rabbiin islaamummaa dhageessisiisee qajeelumina fedheetiin achi isa seensee. Arraba isaa irraa ummata san qajeelchuu barbaadee Rabbiin khayrii maaf lakkaa achi isa seensee jecha jedhutu hedduu gammachuun guddaan natti dhagahame. Alhamdulillah. Rabbiin ammallee si haa jabeessu, diin kanarratti istiqaamaa Rabbiin si haa kennu, iimaana irraa Rabbiin si haa dabalu. Iimaanni kun hin dabalaa jedha Rabbiin Quraana keessatti. Warroota qajeelanii jedhan qajeelumina isaanii daballe jedha. Ammallee Rabbiin si haa dabalu. Ilmii wajjin, ilmii barakaa qabdu, kan namni illee irraa fayyadamu Rabbiin si haa dabalu. Ilmiin nama garii ufii bira wal ga'ee ka'ee biraan baati jedhisteetama bira teetti. Ka akkasii san osoo hin taane, ka addunyaa wal ga'u, ilmii addunyaa wal ga'u Rabbiin si haa kennu. Itti aansuudhaan uummata kaafirtootaatii wanti jedhu, amma osoo paastera wahii osoo hidhamee jiraateeti silaa hardha yoo tana namni islaamaa ila kunuu ila akkanaa amantii ila akkanaa amantii ajjeesaa jedhan ture silaa har'a. Herreega garuu amantiin keenya amantii ajjeesaatii miti. Paastera lallabuuf dhufaaroo yoo argine qabnee itti lallabna malee nuti hin hiisifnu akka jaraa. Herreegaa mee ilaala. Amma paastera kana lallabaa yoo osoo argine kon waliin haasawii jenneenii qabna malee yookiin hin ajjeefnu, yookiin hin dhoofnu, yookiin biyyarraa baasuudhaaf hin deemnu nuti. Itti lallabnaa iyyuu inumaa carraa san arganneeti. Garuu isaan hoo? Amantiin kiristaanummaadhaa akka amantii dhiibbaa namarratti gaggeessu, nama da'awaa godhu irratti.